ቪዲዮ kana like godhuun haa eegallu. Hundi keenyayyuu like, like, like godhuun eegala. Like እያደረግን እንጀምር እስቲ ቪዲዮን። Egaa akkam jirtan, hordoftoota teenya kabajamoof jaalatamoo? Har'a waa'ee AdSense tokko isiniif kaasa, hanga dhumaa na hordofaan affeerraa kenna. Egaa hordoftoota teenya kabajamoof jaalatamoo, manaa bahee imala kiyya gara mana poostaatti qajeelee jira. Mee hanga xumuraa waliin haa ilaallu. Maaltu uumame laata har'a? ከፖስታ ቤት መልስ እስቲ ምን ተቀብዬ እንደወጣሁ ደግሞ አሳያችኋለሁ። እሺ። Egaa ውድና የተከበራችሁ ተመልካቾች፣ ዛሬ የሚገኘው እዚህ አዳማ ፖስታ ቤት mana ነኝ። poostaatiif አዳማ ፖስታ bahee ቤት jira. Viidiyoo kana hordofaa. የወሰደኝ ምክንያት ባለፈው እንዳልኳችሁ ይሄ ነበረና AdSense Google ቀጥታ ልኮልኛል። ይኸው ስሙን ከሊል አረብ አህመድ ይላል። አዳማ P.O. Box 3511 አዳማ 00 postal code ይላል። ይችኛው ኮድ ናትና የላኩልኝ። ይህ ማለት የ AdSense active የምናደርግበት PIN ነው እና AdSense active የምናደርግበት PIN በዚህ መልክ ተልኮልኝ መቼ ነው የደረሰኝ? July 25 2022 ይላል። AdSense አዲስ አበባ፣ ከአዲስ አበባ ነው ቀጥታ ወደ አዳማ የተላከው እና ይህን ይመስላል። እስቲ በቀጣይ ደግሞ እንዴት አሞላሉ እንዴት እንደሆነ ያሳያችኋለሁ። አዳማ ፖስታ ቤት የወሰደኝ ምክንያት ይሄ ነበረና ይሄ አሁን እዚህ ጋር የምታዩት AdSense ይላል። AdSense ምንድን ነው? Google AdSense ነው እና Google AdSense ምንድን ነው የላከል ካላችሁ verification code ወይም monetize ከሆናችሁ በኋላ ኮድ ይላክላችኋል። ኮድ ተልኮልኛል። እንግዲህ ፖስታ ቤት ሄጄ ተቀብያለሁ። ፖስታ ቤት ሄጄ ተቀብያለሁ፣ አዳማ ላይ ማለት ነው። እኔ ከሊል እባላለሁ አዳማ። ቀጣይ ቪዲዮ ደግሞ አብረን የምናየው ይሆናል ማለት ነው። Eenyummaanuu haala salphaa kanaan AdSense isaa ergisiisuudhaan fudhachuu danda'a jechuudha. Kun mana poostaa as magaalaa Adaamaatti argamudha. Kanaaf ergame jechuudha. AdSense kan kooti. Maqaan kiyyallee kun as biratti jira jechuudha. Kaliil Arab Ahmad jedha. Kaliil Arab Ahmad maal fudhatee bahee kan jedhu maqaan baay'ee isin dubbachuu dhabuu danda'a. Haala ittiin guutuu deemmootu booddee kan isin agarsiisu ta'a. Galatooma. AdSense keessan ergattanii lakkoofsa saanduqa poostaa kiyyaa 3303 irratti ergachuudhaan fudhachuu ni dandeessu jechuudha, iddoo kamiyyuu taatanii. Hordoftootteen kabajamoof jaalatamoo, mana poostaatii poostaa kiyya fudhadhee bahee jira jechuudha. Imala gara manaatti qajeelee jira. Mee haala ittiin guunnuu fi akkamitti akka guunnu waliin ilaalla. እንዴት እንደምንሞላና አብረን የምንሞላ ይሆናል። ወደ ቤት ጉዞ ቀጥያለሁ። ከሊል ነው። ፖስታ ሳጥን ቁጥር 3511። ይህ ማለት AdSense የ Google ድርጅት እናንተ monetize ሆናችሁ AdSense ኡን 20 ዶላር ካለፋችሁ በኋላ ወይም ከ15 ዶላር እስከ 10 ዶላር ካለፋችሁ በኋላ የሚላክላችሁ ነው እና ዛሬ እንዴት እንደምንሞላ አብረን የምናየው ይሆናል ማለት ነው። Egaa hordoftoota kabajamoo jaallatamoo, kun Google company irraa jechuudha. Yeroo YouTube keessan monetize taatan gara AdSense activation code isin ergama. Gara lakkoofsa saanduqa poostaa guuttanitti isin ergama jechuudha. Ani Kaleelii Adaamaa irraa guuteeti. Har'a nagaya jechuudha AdSense. Viidiyoo kana osoo isin dalagee yeroo dheeraa ture waan jiruuf dhiifama isin gaafadha. Kan naga illee anillee kan ergisiise AdSense kiyya isa jalqabaati waan isin dalagsiisaniif. AdSense nama tokkoof kan ergamu al tokko qofa waan ta'eef har'a immoo asitti kan laaltan guyyaan maqeedha. 25 July 2022 dha. Kuni kan guyyaa har'aati jechuudha. AdSense dura waan hin darbineef kan isin dalage. Egaa hanga xumuraatti haala guutumsaa waliin kan ilaallu ta'a, galatooma. Kara manaatti qajeelee jira jechuudha. Mana geennee waliin kan guunnu ta'a. Nu hordofa hanga mana geennee guutuu eegallutti jechuudha. Gara taaksiitti qajeelee jira። ታክሲ ይዣለሁ፣ ወደ ቤት ቀጠልኩኝ ማለት ነው። ጉዞዬም ቤት ደርሼ እንዴት እንደምንሞላ አብረን እናየዋለን። መልካም ጊዜ ይሁንላችሁ ከአርቦር Online School ጋር። Amma kallattumaan kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Poostaan naaf ergame isa kana, amma mana geennee jirra, banneetiin ilaalla jechuudha. Lakkoofsa sanduuqa poostaa kiyyaan በፖስታ ሳጥን ቁጥሬ ይኸው በ address አዳማ ላል ተልኮልኛል። እንግዲህ ደርሶኛል። እስቲ ቤት ደርሰናል። አሁን ፖስታችንን ከፍተን እናየዋለን ማለት ነው። እስቲ ከጀርባ ደግሞ ምን እንዳለ፣ ፖስታው አልተከፈተችም። Poostattiin hin banamne jechuudha. Akkuma ergamtetti jirti. Homa takkaa wanti baname hin jiru. July 22 jedhamee garagalchee isinitti agarsiisa። እስቲ ገልብጬ ላሳያችሁ። አዙሮ ነው ማተሙን የመቱት። እስቲ ይሄው ይሄን ይመስላል ማለት ነው። 25 July 2022 ይላል። Kana fakkaata jechuudha. Mee amma kallattumaan. Poostaa gara banuutti deemne jechuudha. Guyyaan 25 Juulaayii 2022 jechuudha kan itti na bira gahe. Kun lakkoofsi saanduqa poostaa kiyyas, maqaan kiyyas asirra jira jechuudha. Amma naannawa kana ni murra jechuudha. ዙሪያውን እንቀደዋለን ማለት ነው። እስቲ አሁን እጥፍ እናደርገዋለን። የራሷ መስመር አላት። የራሷን መስመር ጠብቀን እጥፍ እያደረግን ከዛ እንቀዳታለን ማለት ነው። በጥንቃቄ ኮዳችን እንዳይበጣጠስ፣ እንዳይቆራረጥብን ተጠንቅቀን። Osoo lakkoofsi nu jalaa, PINiin ergame nu jalaa hin muramin, of eeggannoodhaan sarara san irratti eegganneetiin ni murra jechuudha. Ni kunna. Erga kunne booda poostaa keessa kan jiru lakkoofsa dijiitii achii nu ergan ka verification koodii keenya active ittiin godhannu jechuudha. Egaa haala kanaan kutuu eegallee jirra። መቁረጥ ጀምረናል። እንግዲህ እየከፈተን ነው ፖስታችንን። ውስጥ ላይ የምትገኘውን ቁጥር ደግሞ አብረን የምናየው ይሆናል ማለት ነው። ውድና የተከበራችሁ የዚህ ቪዲዮ ተከታታዮች፣ ሁላችሁም ከአርቦር Online School ጋር ስለሆናችሁ እወዳችኋለሁ፣ አመሰግናችኋለሁ። Isin jaaladha, isin kabaja. Hordoftoota viidiyoo tanaa kabajamoo teenna, kunoo xumuree jira jechuudha. Amma gara banuutti deemna. Banuuf deemaa jira jechuudha. Egaa kunoo bannee jirra. Google jedha waraqaanu akkuma jiruun fuulli isaa. Lakkoofsi nu ergamellee kunoo haala ittiin seenneetiin step 1 2 3 4 ብሎ ይቀጥላል ማለት ነው። Akkamitti akka guunnullee asirra jira። እንዴት እንደምንሞላ እዚሁ ላይ ያለ ኮዳችን ይሄ ነው ማለት ነው። ኮዳችን ተልኳል። እንግዲህ ኮዳችንን ተቀብለናል። እንግዲህ ኮዳችንን መሙላት ብቻ ነው የሚቀረን ማለት ነው። አሁን መሙላት ብቻ ነው የሚጠበቅብን። ኮዳችንን ሞልተን already ጨርሰናል። እናመሰግናለን። እወዳችኋለሁ፣ አከብራችኋለሁ። ኮዱን ደግሞ የቱ ጋር እንደምሞላ ላሳያችሁ። አንዴ ተከታተሉ። Egaa kunoo guutuudhaaf gara nan dhufnee jirra jechuudha, gara AdSense keenna. Amma seennee jirra. Imeela keenyarraan bakka kallattiidhaan AdSense itti argannu bira dhaqna jechuudha. Kunoo guyyaa itti guute messageiin kun naa ergame. "Verify your address" የሚለውን እናከዋለን ማለት ነው። "Verify your address" kan jedhu tuqnee kallattumaan fuula itti aanutti nu ceessa jechuudha. Egaa hordoftoonni inni kabajamuuf jaalatamoo, "Sign in godhinaan" jedhee jira። "Sign in አርግ" ብሎኛል። Sign in አርጌ ልግባ እስቲ። ወደ ራሴ ኢሜል ልገባ ነው። ወደ ራሴ ኢሜል ይኸው ገባሁኝ። Sign in አድርጌ ቀጥታ AdSenseኡን ልሞላ ነው እና ተከታተሉን። እንግዲህ verify ሊያረግ ነው። ይኸው verify የምትለዋን፣ verify tan jettu san tuqna jechuudha። Amma kallattumaan verify tan jettu san tuqnaa, tuqnee jirra jechuudha። Hordoftoonni inni kabajamoof jaalatamoo, nu banee jira። ይኸው ከፍቶልናል። እሷን ስነካ verify የምትለዋን kunoo haala kanaan nu banee jira። Amma immootu iddoo koodiin itti guunnu nuuf dhufte jechuudha። እስከ መጨረሻ ተከታተሉን። Hanga xumuraatti na hordofaa። Kunoo dijiitiyyaa koodii taate san guutinaan jedhaa jira jechuudha. Egaa mee koodii waliin haa guunnu. Koodii guutee xumuree kan gara lakkoofsa saanduqa poostaa dura asirratti si erge naan jedhe saniin erge san guunna jechuudha። ይኸው በፖስታ በኩል የተላከልኝን ያቺን digit ኮዱን ልሙላና እስቲ እስከ መጨረሻ አብረን ሞልተን የምንቀጥል ይሆናል ማለት ነው። ተከታተሉኝ እስከ መጨረሻ። ይኸው ሞልቻለሁ already። ምን አለኝ መጨረሻ ላይ? "Address verification complete" jedhee jira jechuudha። Address verification complete ብለዋል። እንግዲያው ጨርሰናል። የዛሬው ለዛሬ ይዤ የቀረብኩኝ ቪዲዮ ይሄን ይመስል ነበረ። እኔ አርቦር ነበርኩኝ። አርቦር Online School፣ ካሊል ከአርቦር Online School። Galatoomaa። Yaadaaf gaafiif komii qabdan kamiyyuu na gaafachuu dandeettu jechuudha። Tajaajila lakkoofsa sanduuqa poostaas yoo barbaaddan na qunnamuu dandeettu gama telegiraamaatiin yookiin description irra liinkii isiniif kaayaa. Galatoomaa, horaa bulaa። ማንኛውም ጥያቄ ስለ online marketing፣ ስለ YouTube፣ ስለ ኦንላይን ስራዎችን በሙሉ ልጠይቁን ትችላላችሁ። ስለ ፖስታ አገልግሎትም ከፈለጋችሁ እኔም ማግኘት ትችላላችሁ። Description ላይ ሄዳችሁ ሊንኬን የቴሌግራም ማግኘት ትችላላችሁ። መልካም ጊዜ፣ ሰናይ ጊዜ ተመኘሁላችሁ። ከሊል ነበርኩኝ ከአርቦር ኦንላይን።